Maali kan rarra'e sun? Maali sun abbaa? Maaltu goota fayyisaa? Sun banaa sun bakki sun maal icciti? Astaghfirullah. Akka haadha baatee namni ijaan dhungatee bakka takka. Anoo abbaa abdii koo anoo. Ana namantu. Sattarni. Assalaamu alaikum jedhii malee hin dhungatu. Maali? Kophaatti beekaa? Taappii godha guys. Guys tap godha. Koppilinkii naa godha akka warreen. Abbaa abdii maan hiriyaa malee hin bareeddu simannaan walumaan dhanne simannaan haafati. Gara dadhabde siifan baadha. Gizee ayyoo ifatu asina duuba dhaabbata. Kaani qabu. Eh? Ilillee abbaa jaanaa kana. Na duuba Guys, taappii godha. Tap godha guys hundi keessa. Akkasii wali qarcoomtu. Ilillee jaaloo Abaaboo qabaata. abaaboo. Jaaladhee. Jaaladhee jaaladhee. Jaalala isaaf qabdu siif mee akka garaa lafa. Siif jaalala isaaf qabdu. Jaalalaan isaa qabu moo? Nasraa gara Nasraa gara. Wallaahi kunoo የህልሜ kan jettu wayii warra soddaa keessaa tokko Mubaarak Musammaa እባክህ ይሄን ወድጄዋለሁ wallaahi kunoo hin bohaarti nan jaalladhe abbaa abdii. Nasraan daftee. Isaa wallisaa. Siifii wallisuu deemaa. Ayyee ayyee. Weellise. Jaalala kiyyaan si ibsa abbaa abdii. FCB. Abdii bareedaa ililii fakkaataa akka urjii hankaataa. Abdiidhaa bareedaa nama yoo jaalataa sabri malee eenyu takka isa harkaataa. Abdii bareedaa. Nasraa maal godhu? Abdi jedhama naman Baafnee jirra abbaa abdii. Wallah. Nasraa Nooruu Kanaadaa Austraaliyaa barbaadaa Irranaa deebisuu jaala. Viidiyoon waraabbatta. Nama yoo jaalatu yoomumaa wal fuuna. Nasraan kun adiina. Nuti lamaa wal fuuna. Wala Kanaas Nasraan keessaa galtee? Abdi dhuftee Nasraan keessaa galtee? Nasraa galtee. Sibaatu malee. Nasraa galtee. Nasraa galtee. Allahu akbar yaa Rabbi. Nuti dikiitti. Maayet. Nasraan galcheera. Yoo moo wal fuudhaa. Nasraan keessaa baafnee. Nasraan jette sii dubbisaa dhaggeeffadhu. Abbaa abdii waan Nasraan jette dhaggeeffadhu. Mubaarak jette. Boru ajandaan kiyya Mubaarak Guys namni 700. Akkasii beekaa Oromoo ajandaan kiyya Mubaarakii jedhaa jirti. Narraa dhorma. Wallah Mubaarak jaarko. Mubaarakumaa si godhe Nasraati yoo hoottu ana hojii amma saarratti yoo bareeddu hoottu. በእንግሊዝኛ ሲቆላመስ ነው ያዝከው። Guys namni kana taappii godha qaba Oromummaa keessanii ba'a. Yoo adabbiin nuti abbaa abdii adabnu waadaa teessifnaa jechuudha. Bultii itti ijaara. Kana tasgorteetti gortee teessee teessee uma gootu artistoota kana feetaa iyyaati. Artistii feetaa? Ababaa Nasraa jaa guys. Sabriinaa artistii. Ababaa jaa. Maaliif garuu artistii marmaaruun kee? Another one rose. Guys another one rose. Guys. Daraaraa onnee timaatimii dinnicha kokorii daabboo koofiyaa waan qabdu. Hello, Dr. Bame ilillee. Abbaa abdii. Mee karaa kana Ati nu moosisaa artistoota abbaa. kanaan na hartaa. Abdiyyee Artistii. yoo nu mooyanne qixaatiin namni abbaa abdii ofirraa bolooyitee abbaan abdii akka Sabriinaa ta'uudha. Waadaadha. Yaa. Banneera. Mee warri abbaan Thank you. Naa'ol. Welcome. Qurxummii namaa kenna. Naa kan taa'ee. Maal wayyaa abbaa abdii Nasraa waa'ee Nasraa maal jette? It's very Guys, time. Kanaafuu ati gara Sabriinaa gortee? Gara sabni isii tarma jiraaf akkasii jira. Jechuun Nasraa moo? Sabriinaa barbaaddaati. Adabbii tokkoffaa abbaa. Allah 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 abbaa abdii nasraa dhabeera. Abbaa abdii nasraa dhabeera. Bakka nyaata. Abbaa abdii adabbii tokkoffaa. Ayyee. Shamarran asirratti halkanii guyyaa na jaalattanii boottan jedhu. Ana booda jaalala Sabriinatiin artin Sabriinatiin qabamee waan jiruuf rabbi buddeena keessan isinii haa baasu bultii tiyya nan dhiisinaa Nasraa koo asillee nagayatti jetta yeroo 10. Mubaarak. Ayyee. Hawaasa inni waadaa seene ati immootu ani Mubaarak Musammaa Yaasin abbaan jaalalaa ragaadha jettee badhaa baate. Yalla guys, leemo welcome. Sin fudhattaa adabbii kana fudhattaa abbaa abdii. Kan ibichi jirjeriin abbootu hin taatu. Maali? Inni jechuudha. Hin gattu abbaatti. Yoo naan lolan. Eenyu si lola Nasraa? Inni naan lolan. Tokkittii ko. Guys. Bakka amma booda anaa fi abbaan abdii adda taanee jirra. Leemo hunda isaanii follow naa godha. Eh? Bakka Leemo habibi. Anaa fi abbaan abdii adda taanee jirra kanas gana. Nikaa biraa. Adabi ka yoo itti aarte adabiin aarii kee baafadhu mana mirga qabda mooneerra. Abaaboo ja'a. Godhi kaya abbaa abdii waan siin jee ammaan asliin. Ababaa jaalu. Maali? Abaaboo ja'a. Ababaa jaalu guys na gargaara. Leemo xiyyaa gargaara naa ol. Osoo asli jechu jira jee irra deebisee hin Baabli. Qurxummii yoo naa kennan hin jiru. Siif kanan qurxummii kan namni jira hin gaasu. Naan waan jiru leenca siyaa kennu. Don't worry. Qurxummii Abbaas koo galatoomee faadhaa Gaabel. wallahi hedduu. Leemo. Namni customerri mara hin jedhin naan jedhe customer mara akkas hin jedhinii akkas hin jedhinii eger isiillee jaarsa biraa faa qabdi Nasraa tatteetillee dhiifte isiillee jaarsa birii argattee akkas jidduu sana lakkuuta akkas hin jedhin suutuma keessan haasawa jedhe. Isaan anarra na beekan isaan hin qabu jeebi jee waan hunda isin jaalala. Hin qabu jettee bara namaa gara baay'ee. Nasraan edeen arrabtuu miti ree miira kee galtee akkasitti haabu. Kunoo as jirti abbaa abdii as jirti. As jirti Nasraan kunoo Mubaarak anaafsi bor walitti gadi yaana naan jechuu jirti. Situ fidee itti galchi. Situ jaarsa ta'ee walitti wal buusaa jira naan jedhaatti. Waan biraan Namicha buusee jedhamu kana. Kadhaatiin sadii duraanuu ta biraallee jedhu. Adabi mee Sabriinaati bakka eeggachaa aarte. Achi siqi ilaal kaameeraa irra achi siqi likkitti likki na faarsisanuu bareetti. Likkitti achi siqi. Sirba eenyuutiin si faadha? Afaaniin na faarsita sirbaan maa na faarsitaa miti. Sabriinaa. Dhageeffadhu. Ani ijoollee xixiqqoodhaa miti akkana itti na shawwatin. Thank you. Wallaggaa koo galatoon. Dhageeffadhu waan jettuun siima. Sabriinaa namni si gahu hin Godhaa. jiru. Bareedduu. Hanga har'aa kaniin harka Wallaggaa keessaa koo hiite ichi siqi jee. Adiilaa suusuu hunda jalaa follow godhaa guys. Ayi kaniin arge keessaayi kaniin arge keessaayi shamarran gurraattiin hin jirtu kaniin arge keessaayi kaniin arge keessaayi. Irra jecha abboo hin jabaataa baala. Fuudhaan jettaayaa. Nasra maal nu injifachiifnati? Maal nu injifachiifni? Nasraan. Bakka natti waan ajjabsii sirba bakka. Guys wallaggaa koo follow godhaa. Waan. Kunoo nagaati bakka nama 600 kaati. Namoota 5 follow naa godhaa Yaasinii Ayyee. bareedduu wallaggaa koo. Nasraa koo jettu. Artisi artistiidha. Tasi caalaa artistii qaccee lafa dhuftu argadhe. Nagayatti amma booda qaadhimaan xiyya Sabriinadha jedhe yeroo 10. Sitti kijibaa jiran naan jette komisii jala sitti sobadii addaan nu baasuu fedhan jechuun sitti deebi'a. Aboo jee waan Nyaatte bubbultee ilmoo takka mana ilmoo 20 keessa jira jedhe. Namni maraan jedhee jechuu jira. jira isan teessanii jaartii tiyyarra na baaftanii hunnoo jiru jiruullee qurxummii reefu naa kennan jedhin jechuu jira. Namni maraan jedhin jechuu jira isan jaartii tiyya ta jaalatu ta onnee tiyya kee jirtu ta timaantimii wal jaalan irraan ariitanii ilmaan kan akkanin kophaa lafa waan 30 30 jaarsa biraallee yoo ganna 3 booda argachuu dandeenya. Nasraa tiyya bilchaattuu biraa qabuu hin danda'u. Saniifuu waan biraa jechuudha. Afrikaan dance mubeen haa taa'ee si harka dha'u ati dandeessu. Ilili sadi. Ka my babe, my love. Maali kararree sun? Abbaate. Maali sun abbaa? Eh? Maaltu goota? Sun manaa sun bakki sun maal icciti? Astaghfirullah. ከመጣ Tap tap godha, tap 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 Maaltu godha. keessa rarraa baabdi? በኋላ ከመጣ ወይም ገና ነው። Gaanaa ነው waatu si keessa rarraa jira garuu. Nasraa kometti jala barreessiraa hin beeku. Abbaa. Waan rarraa jiru. Nasraan itti hunda beekti. Nasraa maaltu keessaa kan rarraa jira baabdi beeka yaani. Andu. Anduudha. Akkasitti abbaa abdii baallaa bu'i. Addan bahee qobbi bakka. Naa jechuun injifatameen jira. Injifatameen jira. Abbaa Abdii ati kan Nasraati. Ragaa keessan jettee ragaa ba'uu qabdi. Aliko. Okay. قلنا خلاص قلنا خلاص يلا قلبي أبو Kaaga adabbii tokko faa itti muu abbaabdi Mootanii oggu lama isin moon. Adabuu abbaabdi lamuutti hin deebi'u jetta. Abiraa abiraa. Hin jiru kabiraan jiru yoo kabiraa didde abbaabdi si deebisa. Dabarseeyye. Achi si deebisu. Jidduu seenee nama biraa sitti fidee. Qalbeessaa bolo godhadhu. Mubarak itti fidee bara naa miti osuma jennu. Lola jigsaa. Waan akkanaan baanu. Kanuma de kanuma leenca sii kana dhufee kana abbaa addi qabu. Saaf sabrii. Leencaan sii kana dhufee geemmaa as ni hojjeta.